Hai guys, akkam jirtu nagaa keessanii fayyaadha. Ani jira nagaa kooti galata waaqayyo. Har'a immoo egaa waan mataa keenya yookaan immoo rifeensa keenya yeroo gabaabaa keessatti nu dheeressuu danda'uu fi akkasumallee waanuma haala salphaadhaan mana keenya keessatti argannu isinii qabadhee dhufe. Egaa akkuma argitan qullubbii diimaa akkanatti haala kanaan muree asumatti illee immoo qullubbii adii jechuudha. Asitti immoo egaa qurunfudii bakka lamatti caccabsee jechuudha akka zayitii sirriitti naa fudhatu. Asitti immoo egaa roozmarii caccabseetanii asitti immoo egaa qarafaadha jechuudha. Akkasumallee egaa asitti zinjimbila jechuudha. Egaa jarreen kana egaa walitti miiksi gochuudhaan maal gochuu qaba? Zayitii ajaa'ibaa baasa jechuudha. Egaa kana fakkaataa jechuudha. Waanuma salphaatti manuma keessatti arganneetu egaa rifeensa keenya kunuunfachuu dandeenyu jechuudha. Egaa qullubbii diimaa mana keessa jira, akkasuma qullubbii adii, qurunfudii, roozmarii fi qarafaa jechuudha. Zayitiin ani ittiin hojjedhu immoo egaa kana jechuudha. Akkuma argaa jirtan egaa zayitii sabbar jedhama. Sabbar avokaadoo wajjiniin jechuudha. Akkasumas immoo egaa asitti zayitii hindii almaa jechuudha. Jarreen kana lamaan jechuudha. Egaa jarreen kana lamaaniin wantoota kana hojjedha jechuudha. Shunkurtii kana fa'aa hojjedha jechuudha. Isin galee isa kana jechuudha. Egaa baay'ee bareedaa isiniin jechuu jaaladha. Isinillee egaa yaalaa ilaaladha. Akkuma argaa jirtan egaa kunoo kana fakkaata. Agartanii jirtanii kana fakkaata isiniin jechuu barbaada egaa obboleewwan koo. Egaa isa kana torbee tokkoof yookaan immoo akkanumatti egaa zayitii kana waliin jarreen kana hojjedhee teechisa jechuudha. Egaa siin booda immoo egaa nan calalaa jechuudha. Wanti itti immoo hojjetadhullee kinoo qopheeffadhee jira. Amma egaa gara mi'aatti naquutitti deemnaa jechuudha. Egaa inni kuni shunkurtii diimaa jechuudha. Shunkurtii diimaa, zinjibila, qarafaadha. Akkasumas immoo egaa jarreen kana hunda egaa argitanii jirtu walitti naqee zayitii immoo itti naqee walumaa caallaa jechuudha. Hanga dhuma viidiyoo kiyyaa nama waliin tura. Kinoo egaa akkana fakkaataa jechuudha. Argitanii jirtu. Egaa jara kana walitti miiksi gochuu qaba as keessatti. Agartanii jirtu miti. Amma egaa zayitii kun itti godhadha jechuudha. Zayitii haala kanaan egaa argitanii jirtu. Zayitii kana egaa hunduma isaanitti godha jechuudha. Maaliif wanti ani qopheesse kuni baay'ee waan ta'aniif zayitii sirriitti gochuun barbaachisaadha jechuudha. Isa almaa kun immoo egaa shittaa isaa baay'ee ayilanyaa waan ta'eef shittaa shunkurtii, shittaa waa hundaa keessaa nu balleessa jechuudha. Isa walitti godhu yeroo biraas immoo oh my god waan an fayyadamu jechuudha. Egaa siin booda egaa waan maankaan qabu waan ta'eef isa kanaan fayyadamee waliin gahaa jechuudha. Egaa viidiyoo kana jaallattanii immoo laayikii, sheerii, sabskiraayib gochuu hin dagatinaa. Adaraa keessanii na jajjabeessaa. Zayitiin kuni zayitii ajaa'iba isiniin jechuu danda'a. Egaa qoricha jechuu dandeessu rifeensa keessaniif. Rifeensa yeroo gabaabaa keessatti jijjiirama ji'a tokko keessatti kan itti argachuu dandeenyu. Akkasumas immoo egaa rifeensa caccaboo, rifeensa buqqa'uu, rifeensa guddachuu didee
egaa baay'ee tokko jechuudha dhugaa dubbachuuf baay'ee faayidaa guddaa qaba jechuudha. Isinillee egaa mokkoraatti fayyadamaa waa tokko egaa dhaga'uurra yookaan immoo itti fayyadamaniitu arguun baay'ee tokko egaa waan guddaadha jechuudha. Egaa yeroo itti fayyadamne bu'aa isaa agarra. Garuu yoo dhageenye immoo dhaga'uu bichaa ta'a waan ta'eef jechuudha. Kana fakkaata isiniin jedha egaa ilaalamee akkatti bareedu. Kanaaf egaa shittaan isaallee badaa miti jechuudha. Maaliif inni kun shittaa isaa baay'ee haylanyaa waan ta'eef isa kana egaa yeroo rifeensa keenya miiccachuuf yaadne itti godhanna dibanna malee dibannee kan deemnu miti jechuudha. Akka qibaatiiwwan biroo jechuudha. Shittaa isaa baay'ee tokko nama jibbisiisa. Kanaaf egaa shittaawwan shunkurtii adii, qullubbii adii kana, shunkurtii diimaa waan kana hin balleessa waan ta'eef ani akkanatti itti godhe jechuudha. Isinii galee zinjimbilallee hin qaba egaa shittaa isaa naqalla, shittaa shunkurtii fi qullubbii adii jechuudha. Qurunfudiin illee akkasuma zayitii bareedaa ba'a jechuudha. Egaa siin booda egaa isa kana egaa akkamitti akka fayyadamnu yeroo rifeensa keenya dhiqachuudhaaf yaannu dibanna jechuudha. Dibannee sa'aatii tokko yookaan isaa olis jechuudha ofirra tursiisnee rifeensa keenya egaa miiccanna jechuudha. Baay'ee tokko bareeda jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee bareeda isiniin jedha. Kanaaf egaa haaluma salphaadhaan ji'a tokko keessatti jijjiirama guddaa irraa argattu fayyadamaadha. Mokkoraa isiniin jedha. Wanni yaalan egaa waa tokko kisaaraa hin qabu. Warroonni rifeensi keessaa isinii guddachuu didee rifeensi keessaa isinirraa caccabe isinirraa bubuqqa'u akkasumallee egaa rifeensi keessa fuulduraan gara duubatitti isinirraa bara hammaa ta'aa jiru isinirraa deemaa jiru. Wanti kun egaa dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee tokko faayidaa guddaa qaba. Fayyadamaa isinillee hin amantu itti gammaddu. Akkasumas egaa jijjiirama guddaa yeroo gabaabaa keessatti rifeensa keessaniif irratti argattu isiniin jechuu barbaada. Egaa kana fakkaata isiniin jedha obboleewwan koo. Akkuma argaa jirtan egaa kunoo agartanii jirtu. Baay'ee nama hawwata jechuudha. Egaa kanaaf laayikiin dagatina, sabskiraayibiin dagatina, sheeriin dagatina isiniin jechuu jaaladha. Walaa jajjabeessinu, walaa guddisnu, harka walaa qabannu. Egaa waan kanarratti karaa nuti adeemaa jirru, imala nuti irra jirru kuni tokkummaa barbaachisa waan ta'eef wal gargaaru, wal bira dhaabbachuu, wal jabeessuu barbaada waan ta'eef kanaaf egaa wal bira dhaabbannu. Waan namni tokko qabatee gara fuula miidiyaa kanatti dhufee irratti egaa wal jajjabeessu. Waan namni tokko dogongore immoo egaa dogongora isaa sanillaa waan beeknurree egaa nuti immoo yaada keenya nama qooduu qabna. Isiniin jechuu jaaladha. Egaa hundi keessanuu yaada keessan komantiin egaa hundaafuu yaada gaariidhaafis yaada badaadhaafis komantiin banaadha isiniin jechuu jaaladha. Sumaanii kana fakkaata isiniin jedha. Egaa viidiyoon kiyya guyyaa har'aa egaa namoonni hundi keessanii akkatti gammaddanii itti fayyadamtanirree faayidaa ajaa'ibaa yeroo gabaabaa keessatti irraa argattanii shakkii tokko hin qabu jechuudha. Egaa isa kana torbee tokkotti baasa jechuudha. Torbee tokkotti keessaa calala jechuudha. Isaan booda egaa zayitii ajaa'ibaa rifeensa namaa akka ajaa'ibaa kanatti guddisuudha jechuudha. Akka ajaa'ibaa isiniin jechuu barbaada. Rifeensa baay'isuudhaaf, dheeressuudhaaf waan barbaadan jechuudha bakka. Egaa qoricha jechuu dandeessu baay'isoo egaa qullubbii adiin qoricha akkasumas immoo egaa zinjimbilli qurunfudii wanti kun hundi egaa akka qorichummaatti isinii fayyadama jechuudha fayyaa keenya irratti. Kanaaf egaa rifeensa keenyaaf illee akkasumas isiniin jechuu barbaada akka qorichummaatti isin egaa hin fayyadama jechuudha jarreen kana. Akkasumas immoo egaa nyaata mi'eessitoota illee ta'anii egaa kan fayyadamnudha jechuudha. Isa bira darbee immoo egaa har'a rifeensa keenya illee egaa akka isaan akka ajaa'ibaatti kan nuuf guddisuu danda'anidha jechuudha jarreen kuni. Kana fakkaata isiniin jechuu jaaladha. Kabajamaa hundi keessanuu daawwattoonni koo kabajamtoonni koo isiniin jechuu jaaladha. Kanaaf egaa viidiyoo kana hin dagatinaa daraa keessan laayikii sheer gochuu hin dagatinaadha isiniin jechuu barbaada. Galatooma horaa bulaa diibanaa.